Jalqabaanii haleellaa humnoonni TPLF naannoo Affaar godina 4 keessatti argamuutti torbe dabre raawwataniin humnoonni uummanni 70,000 buqqa'uu naannichi beeksise. Hoogganaan ittisa balaa sodaa naannoo Affaar Obbo Mohaammed Hussein galgala kan BBC'tti akka himanitti, kanneen walakkaa miliyoona ta'anii balaaf saaxilamuuf buqqa'uu himan. እንግዲህ ግጭቱ ያለበት በአፋር ብሔራዊ ክልላዊ መንግስት ዞን 4 ተብሎ Naannoo Afaar godina 4 kan afaan Afaariin Fantiraasuu jedhamuutii buqqa'an. Bakki sun naannoo Tigraay fi Amaaraa daangeessa. Hidhattoonni Tigraay kana cabsanii seenaniiti hawaasa achi jiru waliin kan walitti bu'an. Sababa kanaaf ragaa hanga yoonaa qabnuun aanaa Yaalloo, aanaa Gollinaa, aanaa Awuraa fi aanaa Uwwannaa Teeruu jedhamurraa hawaasni 70,000 ta'u akka buqqa'e ragaa argachuu dandeenyeerra. Yoo walitti bu'iinsi kun babal'achaa deeme immoo nuti ni babal'ata jennee akka dhaabbataatti yaaddoo qabna. Kanneen balaa keessa jiran hanga walakkaa miiliyoonaa akka ta'an dhaabbilee deeggarsaa idil addunyaa Dhaabbata Biyyoota Gamtoomanitti gabaasneerra. Hawaasni hedduu bosona keessa bittinnaa'e akka jiru odeeffanneerra. Magaalaa Cifraa jedhamuu fi dhiyoo jirtutti kanneen baqatan akka jiran ragaa qabna. Bakka Gaalii Kumaa jedhamtee waamamtutti hanga yoonaa maatiin 10,000 ol ta'u manneen barnootaa fi dhaabbilee fayyaatti dahaatuu isaanii odeeffannoo arganneerra. እንደተሰባሰበና እዛ ጋር እንደተጠለሉ ትምህርት ቤቶች፣ ጤና ተቋማት ላይ እንደተጠለሉ መረጃዎች ማግኘት ችለናል። Abbaan Taayitaa Miidiyaa Itoophiyaa eeyyama hojii Addis Standard yeroodhaaf dhorkamee ture am kaasuu fi hojiitti akka deebi'u murteessuu isaa hime. Abbaan taayitichaa fuul Twitter isarraatti akka barreessetti, Addis Standard waliin dogongora dabree wal hubachuun haalum gaafii akkaataa seer biyyattiitti hojjechuuf dhiyaateefiin eeyyamni isaanii dhorkamee ture akka ka'uu fi murteessinee jedhe. Ibsa dhaabbatichaan dura BBC waliin turtii ka taasiste hundeessituun Addis Standard Tsaddalee Lammaa garuu badiin nu hojjanne hin jirtu jetti. ይሄ ለመጀመሪያ ጊዜ ነው እንዲህ አይነት ነገር ሲያጋጥመን። ሚዲያ አውቶሪቲ Wanti akkanaa kun yeroo mudatu kun yeroo jalqabaafi. Abbaan Taayitaa Miidiyaa Itoophiyaa kanneen onlaayinii dalaguuf gaafatan waraqaa ragaa yookiin sartifikeetii kenna. Eeyyama miti. Fudhatus hin danda'u. Seera miidiyaa isaan ittiin bulaniin yeroo wal bira qabnu murteen isaanii hubannoo dhabuurraa kan ka'edha. Wanti isaan akka sababaatti kennan garee shororkeessaa waliin hidhata qabu kan jedhanii dubbatan himannaa sobaadha. Himannaa hin mirkanoofne waan ta'eef, kunis gaazexeessitootaa fi dubbistoota keenyarra dhiibbaa waan qabuuf kuni akka sirratu gaafanneerra. ክስ ስለነበር ይሄ ነገር ይስተካከልልን በሚል እሱንም ጥያቄ ጠይቀን Hundeessituu barruu Addis Standard Tsadala Lammaa adeemsi kun walaabummaa pirees irratti dhiibba qaba jennee gaafanne. የሚዲያው ህግ በጣም ፕሮግረሲቭ የሆነ ፍሪደም የነጻነት የመናገር የመጻፍ ነጻነትን የጠበቀ ብዙ ሰዎች Labsiin pireesii kan namoonni hedduu itti dhama'anii fi baay'ee tarkaanfataa kan ta'edha. Mirga dubbachuu, barreessuu kan kabajedha. Seera kanaaf immoo warra seera raawwachiisuuf socho'an dabalatee hundi keenyi bitamuu qabna. Murteen seera cabse yoo murtaa'e kuni rifaasisaadha. Mudatuu hin qabu ture. Akka seeraatti aangoon eeyyama jalaa fudhachuu akkasumas haquu wanti jedhamu abbaa taayitaa miidiyaaf hin kennamne. Amma wanti biraa jijjiiramee jiru, kana dura mirgi keenya akka kabajamu mootummaa falmachaa turre. Amma garuu haleellaan miidiyaa irraa raawwatu qaama dhuunfaan ta'eera. Keessumaa haleellaan oonlaayinii saayibariidhaan gaazexeessitoota arrabsuu dabalatee qaamolee dhuunfaa fi dhaabbilee garaagaraa mootummaa waliin hidhata qaban irraa ni dhufa. ድርጅቶች ከተለያዩ ከመንግስት ጋር ግንኙነት ካላቸው የሚመጣው አታክ Abbaan Taayitaa Miidiyaa Itoophiyaa ibsa baaseen Addis Standard waliin hubannoo arga'uu hima. Haa ta'u malee, editaroonni barruu kanaa dhiibba qaama alaa erga'uu akka hin qabne ibsanii jiranii jedha. Dabalataan kanaan dura dogongorii raawwachuu waliigaltee erga'uun amma achi immoo seera hordofanii dalaguuf waliigaluu isaanii hordofee eeyyamni dhorkamee ture kaafamuu hima. Dhageeffattootteen, am oduu gaggabaaboo addunyaa isanii dhiyeessaa. Jalqabaanii mootummaan Afrikaa Kibbaa meeshaalee torbaan lamaan dabarsaamamee akka raagaatti murtii fayyadamee booda gubuu hima. Meeshaaleen kun erga poolisiin manneen mana namaas akka taa'ee arge yoo deebi'ee gurguramee dinagdee biyyattii cabsuu himan. Erga pireezidantiin duraanii Jaakob Zumaan hidhame hokkar ka'eenii galmeen daldalaa 200 ol saamamee namoonni hedduun ajjeefame. Mootummaan Ameerikaa haleel xiyyaaraa garee Al-Shabaab naannoo Galkaayoo kaab Soomaaliyaa jiranirraa raawwachuu himan. Haleellaan kun ergaa pireezidant Joo Baayiden pireezidantii ta'ee kun yeroo tokkoffaa. Al-Shabaab kibbaa fi jiddugaleessa Soomaaliyaa to'achuun beekama. Mootummaa Naayijeeriyaa haadholii fi ijoollee 100 ka shiftaan butaman deebisuu himan. Haadholii kun hedduun isaanii man daa'immanii nam daa'imman hoosisuu fi yoo ta'anii jidabree butaman. Erga muddee namoonni butaman 1000 ol ta'uu himan aangaa'onni. Torbaan 2 ergaa pireezidantiin Hayitii manni isaatti ajjeefamee pireezidantiin haaraan arra muudama. Pireezidantiin duraanii Juvenal Moyiz adoo hin du'inii Ariel Henry akka pireezidantii ta'uu ture himee ture. Pireezidantiin haaraan kun biyyattiin akka tokkoomtu hojjedhaa jedhe. Tuuniziyaatti ministeerri fayyaa hojiirra ari'amuun raayyaan ittisa biyyaa weerara kooronaavaayirasii to'achuuf himan. Dhukkubichi biyyattiitti hammaatee daktaroonni namoota dhukkubsateen wallaanuu dadhabe. Godin Shawaa Bahaa aanaa Fantallee fi naannoo Amaaraatti aanaa Minjar Shakoora yeroo hedduu wal dhibdeen ni uumama. Garuu bif jijjiirachaa dhuftee jetti jiraattonni. Rakkoon naannoo daangaa waliin qabdu kuniin gar dheedaa horii irraa gar laf babal'ifannaa ce'uu jiraattonni aanaa Fantallee himan. Jiraatan aanichaa ka taa'e Ibraahim Rooba lafti Oromoo Karrayyuu dhiibamuu ka jalqabe bar 2003 ta'uu hima. Sirriittan beeka. Lafa kana lafa keessatti guddatee hanga ammaa irra jiraatudha waan ta'eef, gaara gaalarraa kaasee dugda daalacha jedhanii, malkaa jiloodhaa, gaara cophaa, iddoo keessumaa immoo karaa aspaaltii guddaa gara karaa Itoo Jabuutii irra geessurra immoo lafa Qorkee jedhamtu, ganda Tuttuutii jala bultu, amma isaan uummata irraa buqqisanii ofii isaaniitti naannoon Amaaraa karra qubsiise, Awuraa Godaana jedhanii karratti hundeeffatan, dhaabbatan, poolisa isaanii, mana barnootaa, dhaabbilee tajaajila hawaasaa kennan hunda karratti hundeessan keessa ammatti dheengadda kanatti ka qabatame jechuudha. Qorkee kanaa fi lafa Eeddoo jedhamtuudha ka qabatamte waan ta'eef sirrittan beeka kana hunda. Kana ka fudhatame lafa hagana hin jedhamu, bakka jilallee fudhatame, bakka jila Karrayyuun haftee hin qabu. Uummanni Karrayyuu aarsaa kafalaa jira. Nu biratti duuti namaa haaradhaa miti. Akka biyya biratti namni hoggaa du'e namaaf boohamu nu bira hin boohamu. Maaliif jennaan, ganamaa galgala du'a nuti lafarraa dhabamutti jirra. Aarsaa hagana hin jedhamne lafa kanarratti kafale. Uummata kana kallattii baay'eedhaan qabamee jira uummanni kun. Bulchaan aanaa Fantallee obbo Alamaayyoo Masqalee rakkoon daangaa aanaa Fantallee fi Minjar Shankooraa rakkoo waggoota dheeraaf deebiin argatinii jedhe. Wanni jiru waanuma kanaan duraati, waan haaraa hin jiru. Bal'ifannaa lafaa interestiin hin jira. Isa sana immoo kan barana babal'ifannaadhaaf wannoo jedhame sana dhaabsisneerra. Dhaabaniiru yeroo ammaa kanatti. Kuni waan har'aati miti, waan kanaan dura yeroo dheeraadhaaf ture. Keessumaa amma daandii Itiyoo Jibuutii kana qabachuudhaaf naannoo isaanitti taappellaa dhaabuun maal maaliin mul'ata? Waan kana irratti maal hojjechaa jirtu? Taappellaan duruu dhaabbatee, ammaa miti, kanaan dura dhaabbatee gara naannoo waggaa 2 moo waggaa 3 jedhani jira suni. Ka amma maayinni daangaan keenya as wanni jedhamu gamanatti aspaaltii haga aspaaltiiti waan jedhutu jira. Inni suni hagam dhugaadhaa waan jedhu sana, daangaan keenya immoo ka sana duubatti naannoo Oromiyaa immoo haga sirraa kiiloomeetira wannoo jedhutu jira. Kiiloomeetira 12, 13 akkasii hawaasni kan kaasu. Kanaaf kuni hojii hojjetamuu qabu, hojii isaan wannoo jedhan osoo hin ta'in, naannoonis naannoon lamaan waliin taa'ee daangaan hin beekama waan ta'eef bifa kanaan hiikkachuu qabu. Daangaan keenya asii jechuu danda'an isaanii, garuu daangaan immoo hin beekama. Kanaaf kun kaartaa sanarra dhaabbatamee sirrachuu danda'u qaba. Amma Awuraa Godaanaa sun kan keenya ka jedhu kaasuu jechuu jarri. Jarri kaa'ee amma akkas jedhu, kaa'ee keenya jedhu. Free zoneiidhaan amma kan nuti beeknu amma free zone taate taa'uu qabdi. Naannoo Amaaraatti bulcha godin Shaawaa Kaabaa Kataan obbo Taddasa Gabratsaadiq himannaa horsiise bultoonni Karrayyuu kaasan kan mormu. Laf babal'ifachaan fedhii namoota dhuunfaa malee kan mootummaa isaanii akka hin taane hima. አዎ እንደዚህ አልፎ አልፎ በዛ አካባቢ ግጭቶች አሉ። በእርሻ ግጦሽ ግጭት አለ፣ ጥቅም ግጭት አለ፣ ከሰል ማክሰል Darbee darbee naannoo sanatti walitti bu'iinsi jira. Lafa dheedinsaa cilee gubuu wal qabatee walitti bu'iinsi ni jira. Wanta haaraa osoo hin taane walitti bu'iinsa bakkeewwan biroo jirutu jira. Babal'ifannaa daangaa fedhii namoota dhuunfaatiin raawwate ta'uu danda'a. Malee caasaa mootummaan raawwatu isaa gamaa gama hin qabnu. Dabalataan humni addaa Amaaraa bakka hin socho'u. Lafa daangaa saboota garaa garaa daangessutti sadarkaa namoota dhuunfaan walitti bu'iinsi ni jira. አካባቢ በተለያዩ የጥቅማ ጥቅም ግጭቶች አሉ በግለሰብ ደረጃ። Qondaaltota kanaa fi jiraattota maatii olaanaatu dubbisee nuuf erge. Waltajjii ispoortii addunyaa guddichaa fi waggaa 4 si'a takka qophaa'u Olimpikiin jimaatiif ta'anii biyya Jappaan magaala Tookiyooti eegala. Olimpikiin sababa weerara koronaavaayirasiin waggaa tokko harkifate dorgomu kan irratti gareen Itoophiyaa atileetiks bishaan daakii, taekwoondoo fi bishkiliin dorgomu. Gareen Olimpikii Itoophiyaa marsa duraa kalee galgalaa gara Japaanii imalan. Jappaan waggoota 57 dura Ababaa Biqilaa itti injifatee waan ta'eef gara Itoophiyaa fi seenaa adda qaba. Ammayyuu Itaanaa bakka leenjii isaaniitti argamuun atileetota fi leenjisaa olaanaa fageen dheeraa garichaa dubbise. Atileet Shuraa Qixxaataa Tolaan jedhama. Amma immoo Olompikiidhaaf immoo biyyaa fi maraatoonii muluu fiiguudhaaf itti qophaa'aa jira jechuudha. Olompikii yeroo jalqabaatiif amma hirmaachuun koo Olompikii hirmaadheen beeku kana dura. Amma Leellisaa Deessisaa fa'aa akkasumallee Sisaay Lammaa fi Caaluu Deessoo qophiin keenyi seeraan itti qophaa'aa jirra. Wal dorgommii kana biyyaafillee ofiifillee meedaaliyaa warqee hin finna jenneetu hojii seeraan hojjennee itti qophaa'aa jirra. Kanaafillee ofii keenyaallee meedaaliyaa warqee eegaa jirra. Akkasumallee biyyi akka nuyi meedaaliyaa warqee finnu nurraatti eegaa jira jechuudha. አትሌት ሰለሞን ባረጋ እባላለሁ። አሁን የምዘጋጀው ያለሁት 10,000 ነው። ያው ዝግጅት ረዘም ያለ Atileet Salamoon Baaraggaan jedhama. Meetira 10,000n qophii taasisaan jira. Yeroo dheeraa fudhannee leenjii taasisaa jirra. Qophii gaarii gochaa jirra. Wanta wayyoo qabu ni galmeessina jennee yaadna. Qindoomina gaariis qabna. Morkattoonni keenya kana dura ani meetira 5,000 fiigaan ture. Ani isaa waliin fiiguu baadhus, joorroo fiigichaa irratti waliin dorgomuu baannus, kan waliin dorgomnu atileetota Keeniyaa fi Yugaandaa riikardii qabanidha. Morkiin salphaa ta'e na qunnama jedhee hin yaadu. Garuu ciminni isaanii maali, laafinni isaanii maali kan jedhu dorgommii isaanii ilaalaa qophaa'an jira. እያየሁ የእነሱን ውድድሮችን እያየሁ በዛ መንገድ ነው የተዘጋጀሁ ያለሁት። Komaandar Hussein Shimoon jedhama. Leenjisaa fiigicha dheeraa 5,000f 10,000 garee Olompikii kanaaf leenjisaa olaanaadha jechuudha. Gareen kun garee afurii, 5,000 dhiiraaf dubaraa, 10,000 dhiiraaf dubaraa. Gareen kun kan nuti immoo xiyyeeffannee karoorri nuti karoorfannes qabxii olaanaa yookiin warqii tokkoffaadhaaf lammaffaa bahuudhaaf kan itti xiyyeeffannee hojjetaa jirru. Isa kanas yoo Rabbi nu qarqaare, haala amma ittiin hojjetaa jiru kanaan qabxii haaraa hin galmeessina kan jedhu abdiin qaba. Haalli kana jechuun nu dandeessisa. Atileetonni keenya harka 98% warra haaraa dargaggoota ta'aniif haala hundaanuu itti qophaa'aa turre, haala hundaanuu atileetii keenyas qopheessaa waan turreef, ammas immoo qabxiin immoo yoo Olompikii kanarratti galmaa'u qabxii olaanaa, qabxii gaariidha kan jedhuun abdii guddaan qaba. Fageenya dheeraa qofaan atileetonni jechuu kiyya, atileetonni wal dorgommii kanarratti hirmaatan harka 98% haaraawan, warra tanaan dura immoo Olompikii irratti hin hirmaanne waan ta'aniif, atileetonni kun haala gaariidhaan, miira gaariidhaan wal dorgommii kanarratti yoo hirmaatanii qabxii gaarii, qabxii olaanaa nan galmeessisan kan jedhuun abdii qaba. Dhaggeeffattootteen, sagantaan har'aa ganumaa. Nu waliin turuu keessaniif ulfaadha isaniin jedha. Mammaasii galgala kanaa "Gadheen bakki itti dhiitu bulti." Hiikan isa isan biratti maanii? Comment keessatti nu beeksisa. Oduu dabalataa website keen BBC News Afaan Oromoo irra dubbisa. Akkasumas Facebook teen BBC Afaan Oromoo hordofaa, oduu ta'een qooda. Sagantaa kan qopheesse Ammayyoo Itaanaa, gam teknikaatiin Deevis Masaaru, kan isaniif dhiyeessan Aslii Galgalooti. Agborii isaatti akkana naga waaqa kennuu bulaa, oraa bulaa, deebanaa hangafamaan dhan bulaa.